Pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa hooggantoota poolisii Oromiyaa sadarkaa naannoorraa hanga godinaatti jiran waliin haala nageenya naannoo Oromiyaa irratti mari'ataniiru. Marii kanarratti raawwii hojii nageenyaa godinaalee hundaa sadarkaa komishiniitti qoratamaa ture hanqinaa fi cimina jiru irratti komishinarri komishinii poolisii Oromiyaa Alamaayyoo Ijjiguu gabaasa dhiyeessaniiru. Sadarkaan rakkoo walaa caalu malee godinaalee Oromiyaa hunda keessatti bifa jechuun danda'amuun olaantummaa seeraa kabajuu dhabuu fi seera alummaan ni mul'ata jedhan. Komishinar Alamaayyoon rakkoo ifatti kaasuun ammoo akkamiin muuxannoo kanaan duraa gargaaramuun nageenya naannoo keenyaa hawaasa hirmaachisne tasgabbeessina dhimma jedhu irratti kallattii kaa'uuf gargaaraa jedhan. Mariif qindoominaan wanti sirraa'u baay'een jiras jedhaniiru. Hin sirreessina kan sirreessuu qabus nuyi kaleessa waan keessa turres hin beekna kan kanaa oliitu sirreessaa turre sirreessuun hin danda'ama. Kana sirreessuuf dura nuti ofii sirrachuudhaan akkaataa itti gaggeessinu irratti sirrachuudhaan. Pirezidaanti Lammaan rakkoon amma nageenyaan wal qabatee mul'atu kan dabarsine kan mo'annee irra aannee as geenyeen wal bira qabnee yeroo ilaallu salphaa fi uummata qabannee irra aanuu fi ulfaataa kan hin taane ta'uusaa hubannaa jedhan. Caasaan nageenyaa keenya humna kaleessa qabatuun dhabiin maqaa gaarii kaleessa qabatuun dhabiin muuxannoo isaa luuzatuun godhiin akkitti hojjechuu danda'u. Sanaa ol immoo garuu investimentii imbaalaansite irratti immoo kan gaggeessine. Of eeggannoodhaan akkaataa kanaan hoogganuudhaaf kan yaalame. Haa ta'uuti hojii gurguddaa hojjetamaa tureen caasaan nageenyaa keenya naannoo keenya keessatti waan gurguddaa kana keessa darbuu qofa otoo hin ta'in akka biyya kanaattis maqaa gaarii kan qabudha. Poolisiin heera mootummaa kabajee kabachiisuuf malee haalaa fi yeroodhaan kan oliif gadi raafamu ta'uu hin qabus jedhan. Poolisiin Oromiyaa humna bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa. Miseensa paartii kamiyyuu miti alaabaa kamiyyuu isa kan laallatu miti alaabaa ODP qabatee suuraa ka'uun irra jiraatu poolisiin Oromiyaa alaabaansa alaabaa tokkoof tokko bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaati. Kanaa achitti alaabaa biraan qabu guyyaa gaafa poolisii mootummaa naannoo Oromiyaa ta'eetii kaasee. Hojiin nageenya kabachiisuu dhimma dhuunfaan hojjetamu osoo hin taane kan gurmaa'insaan hojjetamu hidhannoon poolisii inni cimaan kan eenyullee hiikkachiisuu hin dandeenye onneesaa fi kutannoo isaatis jedhaniiru. Kanaaf poolisiin gurmaa'insa isaa cimsuu hooggansa isaa dhaga'uu odeeffannoon dursee argamuu fi iqitii isaa eeggachuun naamusa ogummaatiin hoogganamuun gaachana uummataa ta'ee itti fufuun murteessaa ta'uu hubachiisan. Poolisiin sodaatamuu qaba. Sodaatamuu eenyuun sodaachisa? Daa'ima akka sodaachisu miti. Jaarsa jaartee akka sodaachisu miti. Yakkamaa hawaasa keessa jiru nama sodaachisu ta'uu danda'utu irra jiraata. Dabaan uummata keessa jiru sodaachuu qaba. Appiiraansii poolisiitiin kana guuttachuu danda'utu irra jiraata. At the same time poolisiin jaalatamuu qaba. Hawaasa keessa naa qaqqabuu danda'a, rakkoo koo naa hiikuu danda'a jedhee kan itti abdatu, kan itti baqatu ta'uus danda'utu irra jiraata. Komaandaroonni godinaalee irraa dhufanis miseensota poolisii hoogganu waliin kallattii ka'amee bu'uura godhachuun nageenya waaraa fiduuf ni hojjennaa jedhan. Rakkoo amma jiru immoo poolisiin niyuutiraal ta'ee hojii olaantummaa seeraa kabachiisutti atteenshinii isaa kenne naamusa isaa eeggate hawaasa nagaaf nageenya isaa eeguu qabaa kan jedhu akka kootti kan inni qabu. Poolisiin uumama hundisaa kan inni jedhu humna kurfaa'eedha. Humna kurfaa'ee immoo taa'ee uummata isaa tajaajilu. Aarsaadhaaf qophii kan ta'e jechuudha. Kanaaf icciitii isaa eeggate wanta isarraa barbaadamu aarsaa uummata isaatiif nan kaffaladhee waadaan itti galee ittiin leenjii ba'e san hojiirra oolchuudha. Kanaaf sana qabannee hojjenne immoo haantummaa keenyaaf gurmaa'insa keenya amma jirru kana qabannee hojjenne waan salphaatti keessa baanaa kan jedhu sana.